qaban mootummaan Itoophiyaa himannaa pirezidaantiin US irra deddeebiin hidha Abbayyaa Ameerikaatu maallaqaan tumse jedhan dogoggora ta'uu ibse. Ibsa guyyaa har'aa magaalaa Finfinneetti kennameen hidhi haaromsaa gama faayinaansiin dhibba humna ofiitiin ijaaramee jedhan aangawoonni. Hamza Hussein Haasaan pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp biyyi isaanii ijaarsa hidha haaromsaaf gargaarsa maallaqaa taasisteerti jechuun dubbatan dogoggora jechuun Itoophiyaan deebii kenniteetti. Hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa liqaas ta'ee gargaarsa alaa tokkoyyuu malee guutummaatti humna mootummaa fi uummata Itoophiyaan ijaaramuu aangawoonni biyyattii himaniiru. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp tibbana irra deddeebiin yeroo sadii Ameerikaan hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaaf deeggarsa maallaqaa gochuu ishee dubbataniiru. Haa ta'u malee sadarkaa hidhichi yeroo ammaa irratti argamuu fi hirmaannaa hawaasaa ilaalchisee miidiyaaleef ibsa kan kenne waajjirri qindeessaa piroojeektii hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa deeggarsi maallaqaa biyyi biraa ijaarsa hidhichaaf taasise kan hin jirre ta'uu himeera. Ibsicha miidiyaaleef kennan hojii geggeessituu taantuun waajjirichaa adde Fiqirtee Taamir ፕሮጀክቲchi ጉትማት humna biyyattiin akka ijaarame ibsuun dubbii ትራምፕ deebii kennaniiru. ፕሮጀክቱ በፋይናንስ በኩል መቶ በራስ አቅም ማለትም ያለምንም የውጭ እርዳታና ብድር Projektichi gam faayinaansiin harka dhibba keessaa dhibbaa hundiyaatiin jechuunis deeggarsaa fi liqii biyya tokko malee tumsa mootummaa fi uummataan kan ijaarame yoo ta'u hidhi kunin sadarkaa kan erga ofii lammiileen Itoophiyaa yaadan humnaan maallaqaan beekumsaan gam dippiloomaasii hawaasaan akkasumas gam eegumsi naannoon gumaachanii jiru. Dhimma Doonaald Tiraamp dubbatan jedhamirraatti mootummaan fageessee yaaduun gad fageenan erga xinxaleen booda deebii dippiloomaasii hin kennu. Abbaan fedhee lafa ka'ee waa'ee biyyaa yaada isaa kennuu hin danda'u. Akka mootummaatti gara fuulduraatti ibsi bal'aa fi iftaa'ee hin kennamu. የራሱንና የግሉን አስተያየት መስጠት አይቻልም። እንደ መንግስት ግልጽና የተብራራ መረጃ ወደፊት ሊሰጥ እንደሚችል ተስፋ እናደርጋለን። Adde Fiqirtee Taamir qaamni hidhichaaf gargaarsa maallaqaa taasiseera jedhu yoo jiraate oduudhaan osoo hin taane ragaa qaba jedhu haa dhiyeessu jedhan. Hanga ammaatti ijaarsa piroojeektii kanaaf maallaqa kutaalee hawaasaa adda addaarraa walitti qabames ibsaniiru. ግንባታው ከተጀመረበት ጊዜ አንስቶ ደግሞ በጠቅላላ በቦንድ ግዥና በስጦታ በሀገር erga ijaarsi piroojeektii kanaa eegalee kaasee agammaatti bitta boondii fi kennaadhaan biikeessa birri biliyoon 20 fi tuqa tokko hawaasa daasporarraa birri biliyoon 1 fi tuqa 6 maddeen galii adda addaarraa birri biliyoon 1 fi tuqa 7 walumaa galatti agwat abbaje 30 uummatirraa birri biliyoon 23 fi tuqa 6 ol walitti qabamee jira. Kunis ijaarsa piroojeektichaaf oole. ሲሆን ይሄ ገንዘብም ለግድቡ ግንባታ እንዲውል ተደርጓል. Hojii geggeessaa olaanaan waajjira qindeessaa piroojeektii hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa Dr. Aragaawii Barhee gama isaaniitiin haasaan Tiraamp hidha haaromsaa ilaalchisee taasisan dogoggora ta'uu himaniiru. Dhugaan jiru ijaarsi hidhichaa kutannoo mootummaa fi hirmaannaa uummataa cimaan as gahe jedhan. Garuu yaada pirezidaanti Tiraamp kennan dhiibbaa Masriin bara durii irraa kaatee bishaan Abbayyaa dhuunfachuuf taasistu waliin ilaaluun gaariidha jedhan. የግብጾች ግፊት በየአቅጣጫው እንዳለ የታወቀ ነው። ግብጾች ከድሮ ጀምሮ dhiibbaa warra Masrii kallattii adda addaan akka jiru beekamaadha. Warri Masrii bara duriirraa eegalanii bishaan kana kan dhuunfaa isaanii godhachuuf lola yeroo bananillee tureera. Kanaafuu Itoophiyaan walaba taatee laga kana akka misoomsine danqaa turaniiru. Bishaan kana dhuunfachuuf wanti isaan hin goone hin jiru. Keessas jeequmsa kaasuuf ni yaalu. Alaas akkasuma dhiibbaa uumu. Kanaaf gama Tiraampiin yaadota dogoggoraa kaan kallattii kanaan ilaaluun gaariidha. ከዚህ አንግል ማየት አስፈላጊ ነው። Dhumarrattis ijaarsi hidhichaa xumuramuusaa kan himame yommuu ta'u roobni yommuu caamutti ji'a fulbaanaa keessa akka eebbifamus himameera. Tiraamp walgahii seenatoroota Riippaabilikaan waliin jimaata darbe taasisan irratti ammas irra deebiin waa'ee hidha haaromsaa Itoophiyaa kaasaniiru. Akkan suuraa fi ragaalee saatalaayitii argadhetti hidhichi addunyaa irraa isa guddaadha jedhan pirezidaantichi. Kun ammoo jireenyi ishii laga Naayil irratti kan hundaa'u Masrii miidha jedhan. Humna bishaanii gara Masrii deemu jalaa cufa jechuun dubbatu Tiraamp viidiyoo kanarratti. Tiraamp gara Masrii looguun irra deddeebiin waa'ee hidha haaromsaa kanaa dubbataa turan. Torbaniin dura ammoo wal dhabdeen hidha haaromsaa Itoophiyaa fi Masrii gidduu ture hatattamaan akka hiikamaa jiru dubbatanii turan. Mootummaan Masriis Tiraampiin galateeffachuun yaada isaanii akka deeggaru ibseera. Akkan yaadutti osoo an lammii Masrii ta'ee bishaan laga Naayil keessaa dhabuun barbaadu. Kanaaf dhimma kanarratti hojjechaa jira jedhan Tiraamp. Dureen Ameerikaa kun White House keessatti walgahii barreessaan neetoo Mark Rutte waliin taasisan irratti waa'ee hidha haaromsaa Itoophiyaan xumurarraa dhaqqabsiifte kanaa dubbatan. Hidhichi bishaan gara Masrii deemuu fi Masriin dhibbeentaa 97 irratti hirkattu jalaa cufa jedhan Tiraamp. Itoophiyaan ammoo piroojeektii seena qabeessa bishaan dhibbeentaa 86 qabxii tokko gara laga Naayilitti yaa'u irratti waggoota 10 darbaniif ijaaraa turte xumuruun eebbaaf qophaa'aa jirti. Inumaa eebba kanarratti akka argamaniif ministeera bishaanii Masrii affeertetti garuu isaan affeerraa kan akka hin fudhanne miidiyaaleen Masrii gabaasaniiru. Yeroo pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp dhimma hidha haaromsaa Itoophiyaa ilaalchisuun dubbii falmisiisaa dubbataa jiranitti ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmadii fi ministeerri dhimma alaa US Marco Rubio mari'ataniiru. Aangoonni lameen galma waloo nageenyaa fi guddina dinagdee Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaa ilaalchisuun bilbilaan mari'achuu dubbii himtuu Taamii Bruus waabeeffachuun ministeerri dhimma alaa US ibse. Akka ibsa ministeera dhimma alaa kanaatti Rubioon haaromsa dinagdee Itoophiyaan taasifte kan dinqisiifatan yoo ta'u daldalaa fi investimentii US babal'isuuf carraa guddaa qaban kaasanii. Tigraay godina kibbaa keessatti
jijjiiramni hooggansaa taasifamaa akka jiru pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay Leetanaal Jeneraal Taaddasa Warada beeksisaniiru. Har'a waajjira isaaniitti ibsa kennaniin jijjiiramni bulchiinsaa naannichatti uumame nagaa qabeessa ta'us kana hojiirra oolchuuf humni nageenyaa ergameera jedhaniiru. Jijjiirama hooggansaa godinichaa kan qindeessan obbo Asmallaash Raddaa ta'uu kan ibsan Jeneraal Taaddasan itti gaafatamni nageenyaa godinichaa kan kennameef ammoo obbo Nugusee Abajja, obbo Kaalaayoo Gidee fi addee Alam ta'us dubbataniiru. Haa ta'u malee hoogganoota kunneen keessaa gariin dhimmicha akka hin beeknee fi hirmaannaa akka hin qabne miidiyaa hawaasaa irratti ibsaa turan. Hoogganooti godina Kibbaa inumaa hooggansa ture akka deeggaranii fi jijjiiramicha akka morman himaniiru. Bulchiinsi obbo Geetaachoo Raddaa aangoo dabarsuun booda hoogganooti godina Kibbaa naannichaa mormii dhageessisaa turan. Leetanaal Jeneraal Taaddasan ibsa har'aan kana dubbatan. Sochii jijjiirama bulchitootaa gochaa jirra. Kunis ammoo bulchitoota godinaa irratti qofa kan murtaa'u ta'a. Haaluma kanaan bulchaa godinaa nama ture buusnee namoota biroo achuma turaniin bakka buusneera. Kanaaf bulchiinsi godinaa ture hojiin ala ta'eera jechuudha. Bakka isaanii kanneen bulchiinsa yeroo keessa achuma hojjetaa turan ramanneerra. Isaaniinis yeroof kan hoogganan obbo Asmallaash ta'u. Obbo Geetaachoo Raddaan kaleessa feesbuukii isaanii irratti hoogganooti Tigraay fi Eertiraa waliin hojjechaa jiraachuu himuun bulchiinsichi godinaalee Kibbaa fi Kibba Bahaa Tigraay keessa duula waraanaa taasisuun aangoo humnaan qabachuuf yaalii godheeraa jechuun himatan. Obbo Geetaachoon yeroo roobaa kanatti tattaaffiin godhamu hundi gara nagaa tahuu otoo qabu uummata keenya irratti waraana raawwachuu filataniiru jechuun bulchiinsa yeroo kana qeeqan. Hariiroo humnoota Tigraay fi Eertiraas hariiroo qulqulluu hin taane jechuun uummata keenya irratti irra deebiin waraana labsuudhas jedhaniiru. Bulchaan godina Kibba Tigraay obbo Haftuu Kiroos afgaaffii BBC Tigrinyaaf kanaan dura kennaniin akkuma naannolee Tigraay biraatti taasifame tarkaanfii chaappaa humnaan butuu hin fudhannu jedhanii ture. Yeroo ammaa tarkaanfiin bulchiinsa yeroo Tigraayin taasifamaa jiru naannicha gara walitti bu'iinsaatti akka hin galchine sodaatameera. Obbo Haftuun har'a aangoorraa ka'uun erga dhagahamee booda afgaaffii kennaniin kana dubbataniiru. زبادو تجراي أكل تجرايو تناي ملك جوجل زدفعو ناي جزياو محدار تاب تمال مشات جميرو نويش جزية الليمو godinni kun qaama Tigraayidha. Gariin abbaa irree bulchiinsa yeroo waan yeroo dheeraaf yaadaa ture kaleessa hojiirra oolchuu jalqabeera. Kaleessaa qabee bulchiinsa kana diiguuf hojjetamaa jira. Kanaan dura chaappaatuudhaan waan iddoo biraatti raawwachuuf yaalan amma seera qabeessa fakkeessuuf poolisiin seenan. Kanaan dura waraana ture kan isaan ergan amma garuu poolisii ergan. Kaleessa galgala sa'aatii 3 irratti humni kora bittinneessaa Maqaleerraa ka'ee naannoo Mahoonii fi Maayicaaw galeera. Uummanni akka mormuu fi akka isaan hin fudhanne gatii beekaniif waraana aarmii 33 gara naannichaa seeqsaniiru. Kana qofa osoo hin taane loltuu naannoo sana ture humni isaa akka jabaatu taasifameera. Kanaaf bulchiinsicha humnaan to'ataniiru. Bulchiinsa jijjiiruun waan haaraa miti. Poolisiinis waraannis hin barbaachisu. Mariidhaan ta'uu danda'a ture. Bulchiinsi yeroo amma jiru garuu kana gochuu waan hin barbaanneef humnaan hojjechaa jira. Kanaaf bakka buusaa osoo hin taane bittiinsaadha kan isaan jiran. Waan waajjira keessa jiru hunda to'ataniiru. Kana jechuun bu'uura misooma godinicha bulchuu danda'u diriirsaniiru jechuudha. Bulchiinsa geeddaruuf akka sababaatti kan dhiyeessan balaa Tigraay mudachuu danda'u irraa baraaruu fi haqaan tarkaanfachiisuu kan jedhudha. Kanaaf balaan ijoo Tigraay namootaaf ni kana dha'a jechuudha. Ani yeroo ammaa kana waajjiraa ba'een dargaggoota, jaarsolii biyyaa fi humnoota nageenyaa wajjin godinicha qindeessaan jira. Waraana gatii galchaniif bulchaa jiru jechuu miti. Kaayyoo Tigraayin adda addaa qooduu yoo qabaate malee godina Tigraay keessatti kun godhamuu hin danda'u. Kibba Tigraay keessa sochii waraanaa godhamu sarara deemaarra jechuudha. Deebii uummatni kennu booriif iftaan arguun ni danda'ama. Humnaaf deebiinsaa humnadha. Uummanni keenya ibidda ta'ee humni kun godina kanarraa meellisaa akka hin dhaabbannee fi dugda Tigraay hundarraa bara baraan akka bu'uuf hojjetaa jirra. Obbo Geetaachoon pirezidaantii bulchiinsa yeroo Tigraay yeroo turanitti hoogganooti olaanoo humnoota Tigraay iddoowwan naannichaa garaagaraa keessatti humnaan jijjiirama hooggansaa gochuudhaaf yaaluun isaaniin yaadatama. Kana boodas mootummaa federaalaa waggaa 2 kan tajaajilan obbo Geetaachoon ka'uun Leetanaal Jeneraal Taaddasan godina Boorana Bahaa aanaa Dhaasitti dhuma torbee darbeerraa haleellaa hidhattoonni daangaa naannoo Somaalee fi Oromiyaa gidduutti bananiin lubbuun namoota 6 darbuu qondaalli nageenyaa aanaa Dhaas BBC'tti himan. Itti gaafatamaan waajjira nageenyaa fi milishaa aanaa Dhaas Abguyyoo Doyyoo BBC'tti akka himanitti haleellaa kanaan namoota ajjeefaman keessaa 4 ijoolleedha. Dhimma kanarratti qondaalota naannoo Somaalee dubbisuuf yaaliin taasifame hin milkoofne Abguyyoo Doyyoodhaan waa'ee lakkoo maatii olaanaatu dubbise.
naannoo Waacilleetti babal'ifannaa daangaatiif waliin bu'isaa ture gara keennatti rakkoon sun babal'achuu danda'e. Rakkoo karaa babal'ifannaa daangaati. Warri naannoo Soomalee daangaa bal'ifachuuf yaana Waacillee gandi boojii iddoo adda gandi boojii iddoo jedhanitti ganda haaraa ijaaranii kan irraa waliin bu'isii uumame warri wal dhukaase. Ergasii nu gara keennaan rakkoon hin jirtu ta'een ijoollu morii tikkitu. Hagaa humni 12 mucaa dhiiraa jeelte deemsanii waliin bu'isii bal'achaa dhufee sinirraati ijoollee dubaraa 2 ijoollee dubaraa 3. Rakkoon kun kan ga'e ijoolleen kun kan ajjeefaman yoomi? Gaafii mucaan xiqqaan jalqabdu gaaf guyyaa 6ti. Ijoolleen dubartii gaaf 12ti. Galgalumsanii mucaan dhiiraa oobananii jedhanii. Amma gam lamaanii iyyuu raayyaan itti biyya seenanii jiru. Akkaataan dubartoonni kun itti ajjeefaman suukkaneessaadhaan akka maaltu ture? Waan ilma namaa hin godhamne ijoollee billaan billawaan ijjeesse. Keessatti ijoolleen kun loon tiksaa turan moo maal bakka kamitti kan ajjeesan? Loon tiksaa turan gandiraaroo iddoo addaa saddatti babal'aa'edha. Waliigala amma rakkoo nageenyaa torban darbe dhumarra ga'e kanaan namni du'e hagam? Namni du'a. Nama ja'a du'e? Egas qabeenya rafaa miidhaan ga'e jira lubbuu namaatiin ala? Mati dalam mati bukai, mati bukai jadi saya jera jam dekat kepala bukai jendot. Ini tani ori binesi nak saya jira. Ini ori ini ikan tani bukan dari ikan dabrani bayi ikan dia tahu saya. Yeroo kaanis rakkoon kun akkanaa mudatamoo ammuma simbiratti rakkoon daangaadha wal qabatee lubbuun namaa darbe kun? Dia ture ore jumri enna kanu marga ture jechuun danda'e. Amma rakkoon kun geenyaan hawaasni qeessan gadhiisee deeme nami buqqa'e hagamta? Borboriilleen qubatee naannoo tumtu jedhanii naannoo kanaalleen qubatee naannessuu jirra walitti deebisaa jirra. Ooredii warri walitti qabamee jira. Amma nama miidhaan nami jaaddu jettanii qabeenyarrallee miidhaan ga'e eenyu miidhaa kana kan geessise? Hidhattoota naannoo Soomalee. Amma egas raayyaan ittisa biyyaa naannaa san qabateeti nageenya kabachiisaa jira? Gama keenyallee seenanii nu biraas hin jiranii gama Soomaleetiinis seenanii hin jiran. Amma nageenya jira jechuun? Amma tasgabbaa dhufuu jira. Jira silaafii yeroo tokko katteeree wa tasgabbaa. Adeemsee tasgabbaa dhufaa miti. Tasgabbaa dhufuu jira. Ummati buqqa'eetaa ganda marsaanii deebi'aa jiranii ganda kanaatti isaan deebi'anii keessaa jirra kan hin deebine. Nami ja'a lubbuun darbe kun hundinuu ijoolleedha moo nam jabaa keessadha? Nami jabaa nama lama kan bulee ta'edhani dubartii daa'immanii waarii namni jedhanii dubartii ganna 12ti kannoo geedoo waarii dubartii ganna 9ti rooba dikkaa waaqoo dargaggeessa nama ganna 30ti achi areeroo jaarsootti nama umriini 32 akkasi qaafashuu ala keenamii jedhan daa'im nama gaa umrii kun dhiira nama umriini aga ganna 12. Namooti buqqa'an kun gargaarsa argachaa jiru maal keessa jiru? Deeggaruutti hin jirra isaanis duraanii obsa turanii buqqaanee buqqaatiin isaanis deeggarsaa kalee callaa oolanii deeggarsi dhufaa jira wanti gara akkin deeggarsu godhaa jirra. Amma wallibdeen daangaa kun meeshaa waraanaatiin kan deeggarame moo? Meeshaa waraanaatiin kan deeggarame. Loltoonni isaanis daangaa irraa buusanii baay'inaan buusaa turanii deeggarsaa baay'ee asii biyya qabattee itti geesse waraanni isaanii karaa jira jedhee biqiliin hin jira waraanni isaanii hin jira waraanaan maatiin